Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaa lafa harkaa ni jirtaa? Ni jiraanni. Yaa nagee qabdaa? Nagaa. Wayyaadha. Fayyaadha. Maali wanni sun? Ija kiyya moo maali? Haa haa safiyyaa sanii. Kiyyaa keessanii haati eeggattee wal nu barsiiste sana. Baqa ayyee baqa nagiyaan gala ayyee. Sababa nu barsi harki allee. Rakkoo hin qabu anis arge ijji daara baatee baqa nagiyaan naa deema ayyee. Ayyee. Ayyee ayyee nageetti. Boroo asumee. Ayyee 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 waliif dawwala ayyee. Ayyee. Hageelee maaf na jalaa turtan sa? Ayi sharaaba kanaas ni binna amna amna jira barsanumarraa haasa'uuf jirraati. Akkasii. Akkoo haaree akkana ofii baadiyyaa sana dhiisi. Leeba. Bakka barteen beekta waan akkana. Baadiyyaa keessa wallee jimaa namaa haa taatu. Ani yeroo baadiyyaa waan hin dhufeef dalagachuu hin mala Us hattu duraanuu ati artii waa hattee si ari'ani. Amma ta'uun dirma na fiddeef maal ati yeroo. Us boo us afaanii. Usuun danda'an akka inni deemu jira. Us leeba mataa ol qabi. Ati yeroo garaa na. Ati dhiisi. Guddichi ati. Hojjechuun gaariidha yaa lubbuu yoomumaa. Hojii madaalamaa jireenyi ilma namaa. Yoo hojjechuu baatte. Hin qabdu namummaa. Wallaaltu yaamamta qabaatus beekumaa. Wallaaltu yaamamta qabaatus beekumaa. Obbo Liidhaa Pume. Obboleessa kiyya maali? Umaa miti maallaqa asirraa bu'e sanii sii fide. Maallaqa narraa bu'e. Asumaanaa achitti liistiroo kophee hodhu jiru achitti arkee sanii sirraa bu'ee sii fide bar. Galatoomi. Umaa rakkoo hin qabu. Haadha. A'aa rakkoo hin qabu. A'aa bar waanuma keetiin siif kenne malee. Alla mucaan numa gaariidha. Wayii jireenya akkana qaalee kanaan maallaqa narraa bu'e naa fide. San gubbaan narra dida yaa bu'a. Jiraachuu lubbuutu si dhaabu. Way rabbiin si muudin. Wadabaan fuula namaa, wadabaan harka namaa. Hedduudhaatu jira maan ilma namaa. Fakkeenya baradhu. Saayimni keenya lama gaafataa kophee xarbu jiraata. Amma Maali kopheen guddaa namaa kana maaliif maali? Oo dalagaan akkanaa hiiktii miti dhugaa. Dalagaan qabu jiraattee ni jiraate. Dalagaan qabdee yaa hundi irraa baata. Yaa hojii jiru dalagaa guddoodhaan yeroo takka waa faayidaa guddoo lafa jiru Osuma dalagaa yeroo Tulaa kana jaajaatu jira abbaa. San barbaanna jettanii obboleeyyan kiyya. Isin cabsiniiti. Wanta dalagadhaa caalaa tokko isinii Yoo ati duraan waan namni ijoon fudhattu waa eegee amma marii garaa garaa lamte. Kophee dhiinamu. Kophee dhiinamu. Arra isin maaliif bultan dalagaa barbaachitanii Yaa hojii. ati maal hojjetaa. Maal haa ta'u godhuu dhufee kanaa maal haa Waan biraan waasi waan. Kan nama biraatiin jaa malee kan waan kanaa kun barraa'ee irraa fuudhanii jira waan kanaa. Jiruu ta'ee kan walii ta'a. Kanumarraa hoo waan akka inni baatan akka biraa waan. Waan diinaa beekanii. Waan kan malee. Hawaarramee ajaa'ibummaan na qabatee hoyi. Arma dhufanii deem jaanii fa dalagaa xiyyaamachuu eegalanii hoyi. Kanumarraa hoo isaan hoo isin naa isin jeemti onni kan mammeeratanii buu akkanatti waan biraa barbaadu jiraniiti. Yoo gartan. Hoo sana moo jaramoo. Meeshaan nama hin taane maali hojii manaa beekta. Injiinara Abdullahi meeshaadhaan deema injiinara. Maa jajjaaraa bar. Ati qabdu malee. Ati moo? Yaa kaa. Dubbee injineera taate yaa obboleessa ta'e maa kana olii gadi oofte magaalaa kana keessa qaba hojii takka hin qabda. Siin keessa kaayee dalagachuu beekte sibiiltoo ishii suni beekta. Sibiiltoo ishii kana barjifta kan magaalaa kana telechaa ta'e waan qabadhe sibiiltoo kan baadiyyaa ni beekti. Baadiyyaa hora jira malee sibiiltoo jira. Kootaa ani takka bahee dalagaa hin dhabne har'a yoodhaa fi atiin hojii jiraadhaa fi har'a dalagaa dhabne. Ganaa huna jedhan deemu beekadhu. Takka dalagaa Nyaata amma kana hojii. Awoo rabaa qabaa jaa ani qopheeffadhee waa jira miti. Hojiifuma yaanee laala hoo kan qabnu qabnu naa milkeessu. Kana keessa waan qabnu kaayee hojii baadiyyaa kana hojii. Hello, Saifi. Mana saniin talbiisuu barbaadaati. Nama mana tolchu naa erga. Ijoollee mana talbiiftu kan beektan. Ijoolleen hin jirtu. Guyyuu guyyuu maali balaa mana ture ittisaa ooluun dhiisii yoo kalaas naa barbaadde tanaa erguun baddi. Maali naan nama filachuun beekna na seete. Dhiisi kalaas naan ergin. Kota, kota. Maali deero. Nagayaabi? Yaa. Fayyaabi? Fayyaa. Nagaya? Nagaya. Nagaysaa? Ni gaji. Eessaa yaatan? Hogga manumaas deemu jira. Maali? Kafa dalagaa takka dhahee nan yaa'u jira. Hafalli ni yaatan? Eh. Maal dalagaan ta'e? Hojii mana talbiisuu fi mana jaaruu fi mana bakka waa watan. Mana talbiisuu ni beektanii? Mana televizyiinii shibatee nyaami. Sinumaa moo nama jira faarraa hunduu. Barkama jarafa isin harkaa garraan inni si yaamee wayi. Kottaa nu yaasaati. Mana si tolchuu qabda. Mana gurbaa tokkotti dawwaleetiin guyyuu bal'amoo dura dheeree isaa wallee rabbiin anumaaf isin fidee wayi. Mana tokkoon talbiisuu barbaadaa beektaa? Laallattanii ka. Manaas talbiisuu beekna. Isinillee waa isin beeku beektaa? Hujuma ta'isanii ka hujuma ta'isanii dura argeetiin ka. Kottaa nu yaasaa ammoo manaa isin garsiisa. Akkam jeetiin bilbila isaa irraa fudhadha. Akkamittiin harka dhiiroo kophee tana fuudheetiin dhaqee kophee tana fuudheetiin dhaqee hodhisiif akka nama hodhisiifatu ta'eetiin bilbila isaa irraa fudhadhee qoonni hundaa. Yoomiyaayyuu feeta tattaatuma olte kontaraatumaan naa wayyaa himanni kana ol seenaa kaamee hunda duubaaf dilee meera dhalaalaa. Ilaala dhiiroo rakkoon qabu. Ayyee. Ayyee laala deemaa mee. Mana laallattanii nu kottaa gattaamee wal mareenna gatii manaatiif. Ayyee ayyee. Rakkoon qabu. Yeroo kan yeroo illee yeroo ta'anii misira atuma taate mee qotte. Gatteenyeetuma gatii wal gaafannee bar. Gatteessanii Manneen lakki. Isin ijoolluma harma keessa dalagattu maqaallee waa wal hin gaafanne maqaa keessaniif wal barreekka. Nuti warumaasiiti. Ani maqaa kiyya yoo rabbii keenya biraan taate. Odaa naan jaan odaa. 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 Odaan gaariidha. Anis guutuu naan jaana yeroo. Anillee atis guutuudha. Anis haaji naan jaani. Kaa isin ijoolluma harmaa taanaan kaa kunoo dalagaa kaa bar wallee rabbiin anumaaf isin fidee wuyi. Sunumaa rakkoon qabdu. Gatuma ol ta'uudha malee tana guyyaa lama goona tana ifanaa ufinnaa'u. Kakara suniititti. Guyyaa lama yoo narraa gootan nagayumaa kaaboo mana ka duubaaf ittiin laallattanii gatii duba akkamitti daleeddan isin manneen amman takkaa kan magaalaa kana keessa guuta daleeddan. Ittiin biraa kontiraataa deebi'ee. Kontiraata. Amma ni ilaale beektaa illa barandaa fi waa hundaa miree kaa illa hornii isatti hinaami. Itti hiitan barandaa kanaas akkana akkatti hiitaniiti mukaas kaniin as bitee jira. Akkanatti dhooytan laa barandaa kanaas akkanatti illaa waan kana ni hiitan laa. Waan inni dhagaa akkana neexaniiti akka manni hin deemnetti Guura. Guura kanaa ta'e Guuraas baqeessine. Baqeessitanii kana dhagaa akkana keessa laal manni bar bakkuma tanaa hamtuudha namni jiroo yoo tolchuu baatan bakka tana naa jarjira alaa bakka barandaa tana. Ayyee rakkoon qabu bakka meeqa biraa kafaltanii beeyta. Nutis akka laal akka haroon hin goggoyne akka raachiin duune jaanii beeyte. Nuti si miidhuullee hin barbaanne. 60,000 biraa kafalta. Allah abooni qaaleessita kaa elma biyya. Sunuu si ta'ichaa faadiiroo si ta'ichaa barti laalleeti. Lakki ni qaaleessitan kaa ijoollee tiyya manni bar waa guddaa akkasiitii maqaa. Hawaati yeroo amma yeroo nu deemu jira bakka kanatti wanni godhu otoo hin taane mee ji'atii ta'e mee yaada keenya ilaalla. 60 jettanii walakkaa fudhadhaa inni isiniin jaa 30 fudhadha. A'uudhu billaahi mina shaytaani rajiim. Maali? Maaf shayxana firaan haadha. Lakki yeroo Dalagumaa bar walumaaf gallaa yoo isiniin taane firaa yaatanii. 30 noolii biyya teenyaa hangee sa'aatii yeroo kam taate? Biyyi teenya harma manaan hin jettu. Jechuun kaa iddoo dhalootaatu na geessitu kaa. 30 jetta majarafaan kun meeqa amma? Waqta tana keessatti. Eegaa meeqa meeqa. Majarafaa firaa dhiisiiti. Majarafaa manneen meeqaan tolchita amata meeqa bineensi dhumu kuni. Lakki kaadiyeroo kaadiyeroo. Amma gatuma teenya haasoo hin laalla waan biraa firaa dhiisi majarafaa waan tana agarsiisuu osoo hin ta'in. Amma adii yeroo 60 60ni kami? Yeroo gaamii hundi kun. Bakkuma jettan san hin je'inaati. Gatii dhugaa san naan ja'a bar. Adiyeroo maal jenna mudhii rukutte 30 giseetti mee nuti maal dubbannaa godha? Isin amma gatuma taraa duraa jettan sunuma gajjajjabeeffachaa oolinaati. Yoo dalagachuu barbaaddan mana kana. Anis gatii oliin siqa isinis gad siqa akka wal hin dhabne yoo dalagaa barbaaddan. Hayaa. Asin deebi'ee. Mee kophee kana naa hodhi. Maal tobbani? Kophee raasii jedhee. Ee kopheen kun ni cufee naa hodhi. Ayyee ammaan si hodhaan rakkoo hin qabu. Sanallee ittiin dhiibee boodaa ittiin dhiibee afitti. Hodhi. Niki tella buke. Nurraa. Rakkoo hin qabu maal. Haaji na dhageessaami. Niin dhagaa. Ani manneen ani tolchu na haarayaa miti. Magaalaa tana manni magaalaa tanaa irra guddaa kan harkisi jaare. Qarshii maqarashaan siin jaa 50,000 ni baafta. 50. Anis 40tti noo siqa duraa 30 jeemi 40 fudhadhaa yoo dalagachuu barbaadan kunoo manni. Haa nu baasi gurbaa. Adeeroo ogeeyyiin guutuu itti amadhu. Itti amadhu. Itti amadhu bira. Nageetti yaa humni. Aboo ijoolleen wallee tana rabbiin anumaaf fideewi 50,000 ifana keessatti waa takkaa waan bitu ijoollee tana ayya kan gurbaan kaaluu duraan akkasin naan jabu rabbiin anumaaf fidee 50,000 maaliin wooyi haa furattu ijoolleen. Aboo koo taame as teechaa koo taate lakadhaa. Maali deer? Manuma narraa tolchaati. 50,000 isinii baantan. Tokko ganama kanaan jamaan na garagalchee nama naaf fidee kun jeeni. Manuma sirri narraa tolchaa ol seenaa dalagadhaa. 50,000 keessan. Waan jettan sun ni harkadha. Ayyee ni dalaganna. Rakkoon. Injineerri eenyu isin lameen kana keessa? Hojii budhu kanaaf cal jette. Isa kunoo kan mati cinaa taa'u kana. Injineerri isa? Yaa kan namaan maallaqa isinitti kannu kan dubbattu maaf cal jette? Lakki bar abbaan if hin faarsu yoo abbaan if hime hin toltu jeetiin. Irraa use. Injiinara kan karaa beekumsaatirraa yoo shakkii nurraa qabaatte kunoo fooqii alii kanaa'u magaalaa tana keessa guddoo ejjitu tana tanaa'u bar anumaa jaare. Fooqii guddoo alii tana moo? Tanaa'u naa jaare. Fooqii tana fooqii samii keessaa tana eega jaarti mana xiqqaa kiyya kana waa wallaaltan kaa hoo. Ati tana shakkii irraa bahi amma meeqa waanumatti walii galle. Ana injineer jettee silaa ifimuu qabdaa bar cal jechuun qabdu dargii booda akkumaa faarsa. Bilbila ni qabdaa? Bilbileete. Ee ni qabdaa. Ni dawwaladhaa fi dhibee nama takkatti hin dawwaladhaa. Iyya. Ee. Ati lakkoofsiin mootii barreeffama. Fidi naaf barreeffama. Ayyee ayyee. Jajjaratti hin jiraatu jechuudha. Ee dalagadhaa. Nama tokko sitti dafee sitti hin deebi'a kophee naan naan jee. Naan jee biraa deeme saniif. Tiyatanaan tii dura buusa jibee kana karaa deemu jiru fakkaata. Rakkoon qabu galatoomi. Rakkoon qabu maal wallaahi. Hojjetee? Galatoomi. Qarshii meeqaan si kana? Qarshii rakkoon qabu bakka waan maga ati beektan maal kophee takkaa miti. Meeqaan si kana dubbadhu haa. Haa maati qarshii takkaa fi lama qabdu rakkoon qabu sun. Ayyee bakka hodha. Callaan qabu haa duba. Haa fudhadhu bakka rakkoon qabaa. Hayyee yeroo biraa yoo na bira deebite. Kumaa fudhadhu. Hayyee bitadhu kophee biraas yoo qabaatte. Ayyee rakkoon qabu galatoomee. Hayyee mara rakkoon qabu deema. Ishii baatte namni akkamitti sii beeku? Rakkoon qabu. Odumaan jala deemee himuutiin mataan nagaragalee gubbaan walla ni qaanfataa ifumaa ni muka beekumtii qabutan. Yoo inni ifii muu baate namni akkamitti beeka? Manneen meeqaan kan nama meeqaan tam injineeratti dhabanii taa'anii jira magaalaa tana. Ani beekumsa akkanaatiin qabaa jee namni yoo ifii muu baate namni hin beeku jechuudha. Beekumsi isaa kun hin guddatu. Haaji haaji. Ifii muu qaba. Haaji na dhagaye. Amma dubbii guddisuun hin barbaachisu. Amma itti eegallee hojii tana ammaa dhoyinee yaana. Mee ammaa warra wal qixa tokko ni dhoyina. Mee maallaqa mee fidi amma maallaqa mee nu kanni waan ka deemtuun. Eegaa 50,000 isiniifiin kanna. Isiniifiin kanna isin dalaguma tana narraa bareecha. Yaa ijoolleeti. Haya mee amma beektaa waan takka takka baa beektaa miti. Ani hin beeka. Gandaafis achi erguu barbaanna beektaa. Beekaa maallaqa yoo deemtee miti maali. Amma maallaqa haa. Cinaa isiniifiin kanna. Hanga kaan hoggaa mana fixxan. Isiniifiin kanna hanga kaan 50,000 keessan kaashii. Maal rakkoo qaban nu amantuun? Lagi amma osoo hin ta'in amma cinaa isiniifiin kanna. Hoggaan dalagaa ta'e isanis arge. Isin agarreeme ammaan dura. Beeka namni illaa oolmaa mana keetiin isinti nagu jira. Walakkaa isiniifiin kanna akkam jettan? Ati yeroo shaggii dhiisi. Wanni jechaan quubii takka seennee jirra beektaa? Quubii san firaa baafnaati. Maallaqa akka waan harkaa qabdu nu kanne waan taan akaawuntii irra nu naqi. Inni deemee meeshaas nu fidee akkasitti dhufuma akaawuntii itti irra naqi maallaqa amma harka itti kanni. Haa waan magaalaa keessatti nurraa bubbaatee dhufu akkam taatee jiru. Ee fidi mee. Jimaa fi waan tanaas ni qabaatanii fi sijjaaraa fi hunda. Isiniifin fide anaa isinii fide sun anaa isinii fide guyyaa duraatii. Laki sigaaran du'inu. Sigaara illee du'inu nuti. Sigaara du'inu bakka fi bakka nuti jimaa malee waan biraa takkan tu'inu. Ijoollee nama nagayaatiin waa isin akkas taanaan. Awoo manni gadi harmumaan gara galchaati akaawuntii baantanii isiniifin irra naqa. Mana kanaan narraa ture. Amma taat wayi ammaan eegalee dhiisee beekta. Cirrachilleen asi kunoo waan ni ta'e narraa. Kunoo cirrachinis maallaqa waaniin harkaa qabu cinaa siifiin kanna. Kaanis akaawuntii ta'e siifiin irra naqa ammaa'u. Ayyee mee. Lakkaa himee. Maallaqa. Oo akaawuntii irra naqee amma suu. Allakkaayetiin fidee beekta. Lakkaa himee. Oo harkarra baasi mee amma suu kana. Fidi kabar. Jechuun achumaa seetu jirta. Guutuudha oon. Guutuudha. Sunoo. Kunis guutuudha. Egaa mamini. Eegaa digdamii meeqa? 25. 25 guutuudha. 25 kaanii taate marra naqi mee. Irratti hin naqame waan inni. Neetee mi? Akaawuntii. Kunoo akaawuntii. Kunoo. Ammaan seerra naqa. Seentee? Kunoo. Seentee rakkoon qabu haa. Rakkoon seennaan. Manuma kana gaa? Mana kana? Kan manaa nurra dhiisu kaa. Kan manaa. Hoggaa. Waan hin argee nan beeku. Atummaan akkanatti harkaan deemnaan. Bar Dalagaan deetis daranuma Bar duraanii uummata tattaa'eetuma bakka itti tattaa'aa oolu tokko. Yaa Rabbi si Sijjaaru. Sijjaaru. Barnaa halkan saamee kanaa ta'an. Bartuu harkaan deemtaa. Dalaguma dukkana irraa raaqaa saamanoo seeneetiin waan takka takkaan akkana karaarraa isin duraa mee isaati. Dukkana rakaa inni tolchinaa. Satanaa sigaaran kun battanii maallaqa keenya bara. Bakki haa. Namammaa waa irraa fuutu afaan yoo akkasitti tottolfatte malee. Namni kaa akkasii amanu bara. Nurraa dhiisuu wanti jala dararameeti bakka wanti gaara bakka meeqatti ganda dhorkiteeti teeti yoo dhuguu baatte inni dhugaa bara. Laki naasii bita rakkoon qabu dhiise. Awara koo bisaa biraa gabbaata maalaa kanaa kayoon isaa umaree dhuguban. Laki maraa kaa ati uumaan ujumaan ani irra kaa'e dalaguu malee bara. Yoo hojii Injineerri naami. Injiinarri ati kaayee ati wanti maal waasirraa irra bara ammas itti naaseen teeti. Laki sigaara ni fee gosa ati feete dhugda ati dhiisi amma. Rakkoon qabu. Taate amma. Amma kaan jeeqa. Amma kaatan akka akkuma namni nu beekuuf turanne meeshaalee hafte kaa huccuu dalagaatii fi wanni idhaan nu as fuudha sigaaraa siifin as bitaati. Inturinga. Inturu. Inturinga jimallee fidan haadha akka tasaatti dhufne. Waa hunda ni fidaa. Ayidiin. Maa rakkoon qabu. Ayidiin. San wallaahi nama miskiinaa dheengaddellee maallaqa kee kabadee ture akkanaan naa kanne bilbila isaarraa fudhadhee kopheetti geessee turan bilbilni dabaluuf jira. Samaaluma namni yeroo tana namarra dawwalan dalagatti hin jira. Oo bilbilli kun haarii waan beekne garuu eenyu laata? Jalaan kasumoo dalagaadhaan mootiin dhiisa. Hello. Obboleessa kiyya nagayaami. Nagee wallaahi eenyu garuu silkiin tun haarii as hin beekne wallaahi. Ana tariifin tana bilbila kophee si biratti hodhattee deemte bilbila sirraa dawwaladheen hin turre. Reefu miti yoo sanii kophee jarjara jirti jee kophee takka si hodhee kuta miila takka sanii. Ammallee irraa dawwalatte garuu si beeka eeyyammaa. Ayyee na beektee eegee na beekte bakka anis bara kanatti na jetteetiin bilbila yeroo san geelee xiyyaaf hin dawwalee ture bakka si deebisee ilmaan tana. Obboleetti dhugaa bakka as beekaa hin jira garuu kophee tan biraa tan hodhuu jira bilbila saniif qabatte yoo kopheen tan biraa tan hodhuu jiraattes fidi maa rakkoon qabu hin jira achumatti na fidi. Lakki an kopheef sirratti hin dawwalle kaabaleessa kiyya maati akkanumatti as na jettee si jiru jiraan dhageessuu isaati maal taate hoo? Ayyee maa rakkoon qabu kaa egaa bakka saniif taate rakkoon qabu ayyee asii oola. Ayyee rakkoon qabu ayyaa ayyee. Anaa sii dawwala naan jee ayyee mucaan naa dawwala bakka mucaan nama gaariidha barnii nagaree anaa sii dawwala naan jee anaa dawwalaa dhiisi bakka. Awoo awoo miciyyoon sakka maet. Easy miciyyoon illee saa nama bareetti. Yaa ani kana anaa dalagaa sana keessa jiru. Ee kaa kunoo kophee anaa hodhee jiraachuu jiru. Ani ganaa warra keenya rakkoo sanarraa jijjiiree jireenya jala biraa jijjiiree ofitti jira. Ganaa isin anaa maas walla qalbii tiyya na booyyuu deemtu malee waa dhugaan soon garuu jaalaltii isin ani jechuun kaa tasna jettee jirti. Garuu ani waan beekne wallaahi tana. Ani immoo isii dhiisii kan naannoo abbaa lama qabdu kan na jaalattu waan sa'u dhiisi mee jaalattu wallee fala goytaatiin saa. Ana kana wallee rabbiin cittoo barmila kan na darbuu deema. Mee nama laala. Nu lamaanii asii waliin rakkannaa miti. Innummaan haa rakkatu malee bakka kanatti. Nu lamaan xabshiin nu fixuu irra haartitti isa hidhanii alanfatanii malee ani humaa silkii tanaaf akkanan agarre dhagaan irraa baasaa kana bilbilaniitu hawwanni hin jenne dhagaa irraa baaseetu itti dhiisaa dhiise anaa isa beeka isachitti haa alanfatanii kan dalagaan beekne baadiyyaadhaa dhufee armaa na jala deema kan sibirtoo hojii sun beekne. Oo maali gurbaan laata qabina kaaya kun dura kaa qilleensini isa kana funyanne yaa haraaraa fi waliin laata qabina kaaya kute. Nama kana jirtaa dhiillaban. Awa xaasaan balaa kuwaasineeleetee darbi biraa. Maallaqa qaba. Hoo maallaqa maal qabaa malaawan. Akkuma na biraa deemte tas hin deebine. Kunoo eeg eeg suna taani laal. Obboleessa waan namni si argee bakka takka geessi hin jee sanaan himin kaa. Oo gurbaatis laal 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 laal. Laal ganama kana. Nama waasi kan nyaate nama si arge nama nama geessi hin jee kan. Kunoo kana waaraatti dhee jarbi. Maallaqa naati. Sadii birri keetuun qabu. Orraa jedhamu. Guyyaa tokkotti ati ati maamata meeqa tanaan. Tana booda wallaala. Ayamee ani tan xaaxaa kiyyaa arrabsuun baddiniiti. Tana dalagaa fi dalagu jirani. Kiyyaa hojii yaa sun tokko ta'e moo isi daba isi dabaasan. Gurbaa moo? Namoota jira kan maallaqaan deemuu dadhabne sabaa waan waan irra guddaatti kannani. Ati yoo yeenu maallaqaan namni si erginaani. Isa biraan baasee garsattee na biras baate malee maalan deemuu dadhabuun hin jiru ati yeroo hiiti. Kunoo inni fidaa minninis isaas arguuf ta'e akkuma naa garte kanatti ifan armaa dubbii hojii hin guddifnu. Ati yeroo bakka ittiin jirru. Ammaan fideessi ammaan dhageeffadhu. Eegaa ati kanatti ammaan daararraa ba'ee jalaa gubbaatti as naqee si garsiisaati. Wal agarraa asumattuu na eegiyu. Hawwa yeroo ogummaa takka duumessaa ta'e maalanii akkasitti. Kunoo naa agarta ammaan uffata fidee si garsiisa. Ame. Ahoo. Ahoo kun illaan gammaa anuma jala jira inni haya booddee isaanii waa jalatti dhiisi mana umaa haxaata keettumaan fufa. Agame. Gaarii gaarii mee huccuu babbareedduu mana kana jirti yaani. Mee shamisa kana kan qabdu. Shamisan akkam fakkaata? Mee shamisa naa kan shamisa babbareedaa fidime. Turkii beekamoo Taayilaandii demoo. Turkii shamisa Turkii huccuu Turkii karaa jirti. Taayisaa addunyaa kunoo. Waa xiqqashoo akkana gisee kana qaqqabata waa xiqqoo furdaa. Kunoo kunoo. Naa laali mee. Kunillee akkasii miti. Kana. Kunoo kanaa waa xiqqashoo furdaadha. Fittee laalaa qoyya. Amma suu jaakeeta naa laal jaakeeta. Awwa kanaatti eegaa qamise. Awwa shaminni sumaaf immoo sumarra bu'ee awwa shaminni. Meeqa mee gatii meeqa kan ofirraan baasu yoo miliyoona ta'u. Gatii wal hin dinnu lakki. Rakkoo qabdu maamilaa minaafe. Hin dinnu gatii. Meeqa mee jaakeeta hoo jaakeeta naa laali. Jaakeen inni. Amata meeqa daaran baane har'aan daara ba'uu deema. Idile. Jaakeeta kan shamisa kana bareedaa naa kan dhibee jaakeeta. Kan shamisa fakkaatuun si hanna. Kan feetee naa kan bareeduma taanaan. Moo kan si fakkaatuun si hanna jaakeeta. Awwa kan biyya tana jirre naa kan dhibee. Oo no no kan taasisu. Huccuu hin dhaban kunoo mana kanarraa. Kanaati kalara biraa qabdu. Dura fillaali mee qutiriin tuyyoo si ilaala kalara biraa siif hin jijjiiranu. Akkasi. Itti ilaala. Kana yoo kun biyya hoodhomee iri. Kabiraatiin si hanna eeguun beektu isaati. Awwa tujjaara baadiyyaati malee daawwamaatu hin beektu akkanumatti godhan yar. Awwa tujjaara waan tana namuu gurguruu biyya. Kami. Awwa si fakkaata adiis. Awwa maal na fakkaataa? Waan irraan ta'u. Kunoo maal silaa eenyuun namarra laalamee daawwitiin hin jirtu. Daawwitiin dhufu jirta si jarjaraan ganamaan Maamilli nu anuma wallahi kunoo mee kabiraa viidiyoo kun gurraacha. Maamillattiin kiyya. Diimaa kabiraa. Kunoo kunoo gurguraaf ta'ami. Ati gurraacha manaa siraas baa bara kan uffadhu. Anaan cidha waaqooy. Kunuunsiif ta'a. Kunoo jaakeeta kiyya bareedaa. Jaakeetni kee kunoo kanuma. Asirraa baafadhu akkam ta'a? Asirraa baafatani. Kun keetu maga. Bakka kunoo kanaatti egaa narraa gammadan gantinuu bisee kan irraa dhaqibe. Mee gatii waliin narraa dhahi. Gatii walitti siidhaa haayiti. Kun 1500. 500,000. 1000 maallaqa Itoophiyaa moo? Maallaquma Itoophiyaa nama 500. Kanaa 800. Walirra geessine kaalkulaataraa wali geessina moo? Amma akkasitti waliin numa dhoyina. Maarraa eessaa baa miti yoo yaate 2500 fiti. 2500. 2500 godhe. Ayyee. Isaa baa miti yoo sana. Oo. Ayyee lakkaawwa guutuudhaan. Guutuudhaan. Guutu guutu siraa. Aya kutee nageetti yoo. Ayyee ayyee. Nageetti. Aa wayii irraanfatta. Huccuu deem fudhattu. Mucaa baala ilee tokko na sirgaati kanniif tuni narra turte huccuuni. Bakkumaan ganama kana si biraatti deemee ta'e isaasa. Yoo bakka biraatiin dhaqaa silaa yeroo. Bakka biraatiin dhaqaan akkami arruma sirraa finna jennee mana. Yoo meeshaan nurraa ture kaa meeshaan haa dhuftu kaa yeroo maal akkam taate. Maal isa ijoolleen tana akkamiin jee eessa kute inni hoo? Meeshaa fi kute kaa meeshaa takka barra achitti irraanfadhee bakka dalagu jiru san kaa. Sun fitu kutee bar mala waan biraatiin fitu. Aya haa fiduuti armas ittiin deebina tuma arma ta'a. Taa'insa barri yaadaan fagoon fixe bar gidee dhufte ol. Yaadaan barbaadu hojiin fixuun barbaada malee yaadaan fixee yaasa. Haa kaa yeroo lolin kaasuu ta'a kaa inni dalayna kanaa. Itti dawwali tafi itti dawwali yaami kaa. Isa moo. Itti dawwali yaami. Bilbila kiyyaatti godhaa madhaamee keessuma kan Keeti. Silkii hin qabdu ati. Silkiin hin qaba lakkii dhaamtudha. Dhaamtuudha. Bakkuma itti dalayna turittiin chaarjii ka'ee kala biraa kute. Hin dhufu inni yoo ofitti dawwaluu baatte. Ni dhufa injineera bara kam taate yeroo nama keessatti akkatee amantii dhabuu miti. Aya ol ka'iiti. Okay, isa dura kaa waa tottolchi si birtoo maa jijjiisa kaa kaa kan taa'u kanaan bakka tuma takka armuman taa'in ilaala. Bara wanni tolchanuu jirtu inni dhufnaan. Na gammachiisaa kaa ijoollee tiyya mana taa'an waliin. Awwaajira gammachuun tarmaachi maalaqa biraa boonee akkana akka dura ta'an dura gammachuu takka baay'ee. Awwan dalagaa sakattaan akkanaa kan hin beeku. Ati harma taa'u sitti hin deebiin dalagaa dalagaa. Waan ati harma taa'u sitti deebiin waan biraatti dhufaa beeku. Maal? Silaa beektan itti amtaa maqaa dalagaa tanaa dalagaa ta'e nyaatee yeroo. Obee kaa tiyyan beektu ati ati harma taa'u sitti hin deebiin. Niin deema. Maaliif deemta ol ka'ii dalagi kaawaa? Sakan akkamii fidadheen jee warra? Oo ilmaan akkamii oo? Maali kaame? Maal? Kijiba sa'u jirta? Tanamu. Sakkam taate oo gurbaa. Edaa bitte. Ani moo? Oo isaan fida maallaqaan reebu si garsiisu jiru sana kaa. Achirraa bitutti. Eegaa mee amata kana guutuu wanni daleeytu ati amma takka siif fuuti siif bitti. Oo gana ammallee naman. Akkamitti? Akkasitti qaayisaa bitte. Haya kaa ati ni waa amantaa miti. Guyyaa amantuu dhufa. Itti oofadhu salattuu nama dhageessu hojii dalagadhu namni siin jedhu dalagattu. Inni kan wanni akka dhaqxu hojii irra dha'uuf deemna. Hojii tee dha'uufi miti. Haa deemtu laala. Gana gana suma laala malee booda deemtu. Haya. Eenyu jira mana? Anaa jira maal isee hamma? Wanni dhaan barbaadu jira. Waan kophee hodhan miti. Saniin barbaadu jira. Qarshii meeqa? Qarshii 5 naa baame. Ayya kun. Ayya galatoon bireessis. Mucaan sun isa mucaa guyyaa dhiyoo maallaqa narraa bu'e san naa fide sun yeellaanu. Way mucaa miskiina sana. Dhufee simaa goo narraa bitadhe saniifuu wayi. Kawo saahiba isaa rabbi si fide ifarmaan ammaan si ol dhufe jiraate. Rabbiin almaaf si fide yoo kaaju waa'een taate dhiis. Maali jira ayyaana itti himachuu barbaade? Ajaan wayii si machuu barbaada. Kophee si finni qaba jee. Awaya kaameen irraa addeeti bakka takka irra ajaa takkaan qaba beekta. Meen irraa tolche kaa sirriitti. Kophee sirraa hin tolcha kaanii. Haa. Ani akka kana laala kophee sirraa hin tolcha sirriitti sirraa tolcha. Aya maali wanni jira anatti himachuu barbaade? Har'a kophee nadhi kan jirta mallaqa laata isaa kan rabbiin asiiroof. Awoo adiis maallaqaan si garsiise sana kaa dalagaa yoon irraa deebachuu ni baadhe maallaqa akkamii godha? Kaawoo kaanii sanati maallaqni bitas kun waan jiru. Haa. Tana nama laalaayis tana kophee tana dhiqe. Aya maali jira wanni na himachuu barbaade? Awoo baleessoo anaa kunoo. Kuma jina ati duraallee dalagaa jira dalagaa jiru kun barbaadu. Haa. Anaa dalagaa kan jiru. Yaa takka nagaa. Aya yaa gisee kan karaa deemtu agarte. Karaa deemtu nagaa. Akkuma mucaa ol barreetuma mucaan qabamii sanarraa jaalala. Haa. Anu waan biraa kana keessa jiru. Si hojii kana keessa jiru. Anaa hojii kana keessa jiru kunoo. Maali yaa mucaan taasaa kana si gargaaruu deemti? Amma xaalaan na gargaarti. Jaalalmaanuu mucaan diisaati maa kun. Haa sirraa moo? Akkuma kanarraa jaalti kala gochaatiin. Maali walla namaa duuba bara jechuun waan akkanaa qabaa kurumaa deemaa jiran. Amma jaalala kun Haa. hawaasa baay'ee tanaatiin yaa jaalalmaan marraa kan qabamte gara siin kaafan ol si darbuu bare hin jirtu ni beekamu. Awwa yaa bo'ani seetana waan beekne akkas godhuu deemtu. Amma siin jaalladha siin jetteefi Ayyan booda siin fiiguu miskiinaa waan akkanaa tana dalagatu siin fiiguu kunoo mana namaa rafu. haya Siwanni maraachuu deemtiti. Ani seetana waan beekne. Osoo kana akka kiyyaa kana jiru ati jaalala sii barsiisin. Kan akka keetii dubaati ati maal jira? Ani moo jechuun kaa. Mee waa jiraatte ne? Ooma isiin irraa si jaalatte tanaa wallaalee mee sababa naa hima ati qolee taate. Sababa kaa. Haa. Sababa barati ati bar silaa waa'ee jaalalas gaafachuu nu ture. Haa. Nama jaalala beeku jaalala gaafatani. Kophee ta'e kan dhugaa deemu bareedu. Ani seetana hin beekuuti. Haa itti dhufnaa kana waa Ani seetana hin beeku. Waa hundaafuu itti dhufnaati. Yoo ati booda si imimmaaniin xaasaa kanaan adda wal adda baddanii karaa kanarra deemu si argumaan. Naa garuu ta'e taate baqaa dhiisi rakkoo qabu. Dhaabete kaboo. Wallaa wa boodaa deemu. Ani boodii deesala ati na laal. Ayyee. Gurba. Efana kophee naa dhiite galatoomi. Kophee sii dhiqa kaayi. Ee hoodhooti. Yoo dalagattee akka kiyyaa kanatti keessatti salattuu waa kiyya hin jirtu yoo dandeette malee. Ayyee. Amma na salattuu efana haa nyaatu achi deebite. Hoodhooti qabadhu. Ati saahiba kiyya. Kana. Ee numa qabadhu dhiisi salaa waan salaa Sharaba baatee tokko waan deebite. bareedu sharaba waan sharaba. Awwa sharabaa miti qabaadhu rakkoon qabu. Fudhadha. Ee fudhadhu bira. Jamiu. Awwa mucaan. Ashii bobra biyyeetan. Bakkee fidee uummata tanan maal laala booda taa'e. Geelee. Geelee akkam? Nagaa. Nagaani. Fayyaa. Fayyaa. Nagee qabdaa. Nagee wallahi. Maal irratti kaadhee? Way niin jiraa meessa dhabamtoo? Rakkinumaan jiraan. Way badda karaa kanallee dabartummoo na birallee dhufuu dhiiste. Ee bardheenya kana gandaatu haa xiqqoon jiraa miti nama gadi dhiisanii dalagaan manaa. Maal taate yoo sanumaafi? Ee sana. Maal taate jeetii yaaddee ture bar. Akkasiin. Nagee qabdaa. Hedduu takkaan si yaade bar. Naannoo akkasumatti si yaadee Way maaliif badde jeetiin dhugaa. Ay maali dalagaan si ta'ee jira kaayi. Geelee dhiisuu maal jiru dalagaan atumaan si dhabe bar. Akkasumi mee egaa gandatti hin jarjaraa kaardii takka mee naan. Kaardii jettee. Ee Kameeqaatiin si taan kudhaniin fiti mee. Hayi geelee maaltu si qunname maal taate? Alla geelee tiyyaa dhiifama. Kaartiin jee bar maali si baa qunnaa kanitu? Ee Geelee wallahi dhiyootan akka tokkoon jijjira wallahi sin jee. maal taate? Maaltu si qunname rakkoo jira? Dhiisi geelee wallahi. Hayi maali wanni taate naa him haamaa ministeera. Hayi geelee maal manarraa taate deemaa na qoye. Wayii ageeritti yemmee na dhiisi wallahi yaa bugaa simaa fi ni magaan waa si dhoksuu hin danda'u sirraayi. Hayyee. Mucaa takka jira bakka karaarra osoo deemu jiru listiroo dalagaa. Hayyee warra isaati garuu silaa inni san. Bakka walumaa listiroo dalagaa osoo listiroo dalagu jiru karaarra akkana osoo nan dabru jiru maallaqni narraa bu'e. Yeroo maallaqni narraa bu'e bakka na jala fiigee naa kanne bakka mucaan sun iddoo takka das na jee bakka akkanuma na boojee eega guyyaa sanii eegalee gizee namni waan biraa na gaafatee simaa qonnaa kan na ture. Hayi geelee maal dalageetti? Isa dalagaan isaa maal? Dalagaan gaa namni waa dalagaa hojiidhaan hin madaalamu ta'ee immoo garuu listiroo dalagaa. Ati bareedduu sanaa gurbaa listiroo dalagu jaalate ajaa'iba geelee atuun gootu baay'ee. Geeloti haa ta'u dhis hojiin rakkoon qabu bar namni hojiin ni madaalama gubbaa fi hojiin ni madaalamu keessa namni kan madaalamu. Kami garuu silaa kan gurbaa gama gadi sanitti waan jala taa'ee mana jala taa'ee dalagu saniimi. Wayi harkuun dhabdu meera dhiisi yaa geeloti akkanaan jira kun maal. Gurbaa gabaabaa xiqqashaa saniimi. Agartee jirta. Hayi geelee maal isaa jaalatte garuu isa kana qoyaati. Wayi mucaan hedduu takka miskiinaa hedduu takka na boojee jira bakka bareedaadha maal qabeettee ta'e Wayi geelee bifa sarseen kanatti hayi maal Dhugaa ati kasaaraan jaamu akkamiin beekta? Dhugaa akkanumatti hedduu takka naa ta'e giseen akka laalu mucaa miskiina ati nama minaamin hin laallatin uumee nama miskiina laalladhaanaas hin ta'e. Wayi geelee kiyyaniin harkiniif akkana ettaamee. Harkuu baadhuu ta'ee immoo mucaan san siin bakka inni agartaatis illee hedduu takka das jaa natti tolee jira bakka mucaan san akkama na booji'eewu. Lakkii geelee ati bareedduu sanaa sanitti maa filma saarsitu kaa'ee? Mee kasaaraa miti na dhiisi ani jijjiiramu. Maali geelee as jiru akkana qaalee kanaan nama akka sana jala deemuun. Yoo gandaa isa keessumaa dhuftee mee maal dhiyeessuuf deemti? Haqa keessummaa minaamin maal na bira hin jiru ani. Jireenya akka fedhe qaalee namni dalagata ni wayyaa ni guddata booda keessa Ay geelee ati yoo si gorsan siin galtu ta'e abbaa keetti sii himee. Keessummaan bakka jaalatti jirtu dhufti malee bakka qabeenyi jiru maal wanne. Ayyo waan hundaaf ati waan namni siin jiru dhageessu maal akka fudhadhu abbaa keetti sii mujiraadha. Inni Abbaan kiyya jaalalaa nan jaaladhu yoo kaniif abbaa kiyya na murteessa mataa kiyya ana mataa kiyya murteeffata geelee ani cidii kiyya beekaatiin sitti hime malee akka abbaa kiyya nama akka sana akkamitti jaalachuudha yaadda. Nama listiroo dalagu moo hojii isaatiif bar jijjiiramuu hin danda'u. Qarshaniif qarshuudhaan waan fituu si jiraachisaa jiru. Bakka anaa jaalalaa Jiruu jira. qaalootee jirti bargeelee. Jaalalaa jira sin jedhe. Itti yaadi gaa yoo itti yaadde yookaan immoo abbaa keetti sii mee deemee kan Kan abbaan kiyya maal fidaami? Awar beesa kana murachuu barbaade. Ayreesni bareedduu safara magaalaa kana beekamaa kokaa geessa. Awwa meena Mana geessa. saahiba kiyyaa. Isa kan akkasitti akka bareeda mure. Ajaa'ibatti har'a bakka itti qabnu deemnu gaa bakka akka dhiyoo sanni beekame. Ajaa'iba dhiyaatti naamuu qabda. Akka nama jiruun irraa wal qixxaateetti. Warra kaanis ni jira nama jiruun irraa wal qixxaatanii akka nama jiruu wal bira dabartee jiru si jira. Kunoo akkanaan barbaada. Dhiironni maal jette? Sayinuu beelee tiyya tanaan amaneetiin inumaatu amaneetiin abbaa kiyyattiin sii manaan jette kan inni amanee iccitii kiyya hundatti hime wayii geelee akkanaa qabaachuurra kophaa jiraachuu na wayya. Maali geeleen akkana abbaa keetittiin siima abbaan kiyya san waan fidu ana fidu jaalalaan murteessaadhaan maal na fida abbaan kiyya lola abbaa kiyyaa maali? Geeleen tiyyaas waan akkana haasoo ittiin wayii bakka geelee kiyya tanaa wajji ana gana walitti himuu nafneewu. Allah hawoo innaan inna hawoo gurbaan akkumaan ani barbaadu naa mure anaan tolchine. Hai, bobar gurbaa bakka irraa eebbifame beekta. Maashaallah raajii maashaallah raajii. Maashaallah bakka har'a ajaa'iba bakka bareeda qabuu qabda. Innaan inna hawoo yuunivarsiitii mataa irraa eebbifame rifeensa nama kana muruun agarreer takka. Boorreessilee keessatti ilkee cabsee bara ijoollummaarra shigeera. Kanuma mataa kiyyaa tana barateen isaa istaayila kiyya kana mee laal. Ijoollummaarra shigireen haadaa ture beektaa. Saayii bakka keetii kana qabaachuun carraadha dhiisi. Bakka kanaa nama na geessu niin dhabe. Barra Bakka ajaa'ibaan na geessite. Saayiba kiyya tokko waan jabee ta'a. Guyyaa tokko as dhufeetti bakkuma mana mareessillee qabanii geessanii. Guyyaa 7 huccuu ofitti ashageetiin deemaa oole jee baqa. Tolchuu fi dhabanii. Fokkisanii qirtsiidha jaanii asiin duuba akkuma harkan godhanii jechuudha. Allah, Akka bakka- muka qofattoo isaan baddee godhanii. Mana rifeensaa ammuma dhufe manni rifeensaa kana malee ganaarti malee ciramu. Yaami Naa gaawwa. galatoomi. Naa galatoomi. Muhammad Sani jaadha gaajin. Ayye ayye. Ayye ayye. Bismillaahi. Qoy gaaf kiyyaa kiyya irratti dawwaleetiin bakka jiru gaafadhee eegas booda geelee kiyya geessee wal barsiisaanii. Heela yoo bareedaa nagayaa fayyaadha wallahi alhamdulillah nagee qabdaa mi'ati. Ee bar har'a silaa geelee tiyya takka fideetiin wal si barsiisuu barbaade. Ee geelee tiyya sanni beektaami? Ee hunnoo isii sanee. Duba amma silaa eessa jirta? Hayyee bakka achitti si fidaa. Hayyee hayyee taate taate wallahi hayyee. Hayyee chawaa. Gurbaan inni dhufuu dhabe tureeti. Akka nama fincaanuu meeshaa sana darba dhiideetiin irraa armaanitti ba'a namni wayii xiqqeen kana jira. Boodhaa eessa deemu jirta? Yeroo fincaanumaa fi as ba'e. Fincaanni kaataa dura? Fincaanii deemtu inni kaataa? Haati itti jiru. fakkaatti malee. Gataa deebi. Gataa. Deeba. Deeba lantaan. Adeeroo na cabsin kaa ilma dhiiraa hin qabdu. Oke jiru gataa. Adeeroo na cabsin kaa taa'e. Gataa mataa kana. Adeeroo. Waan akka jennaan waan hin beekne karaarraa qaqqabachuun. Baas irraa waraansi leetan. Adeeroo. Haa qoraadhu. Busha. Nan beektu. Adeeroo haaji ta'uu qaati. Deebaa sangaan. Waraantilee na hidha. Us. Us boo afaani. Waan kana mataa liyuun ajjeesuu waan kana. Liyuun ajjeesaa waan kana. Adeeroo na ajjeesin. Adeeroo wanta keenya nama lan qaban na ajjeesin. Adeeroo na tuuta. Ilma dhiiraa hin qabdu adeeroo kam taate? Adeeroo ilma ta'e dura dhaabu adeeroo na Us afaani. Busha. Illaa itti wal taataniiti maallaqa. Adeeroo itti wal hin taane adeeroo kaa. Arma naa teessa. Ani mana seennaa armaa muumma xiqqeetti dhiyu jechuu deemta. Adeeroo fichaanii fi Suuraa kan magaalaa tanaa isin baasu. Adeeroo nu qajeelcha adeeroo natti jabeessin kakaitti ah. Dafi dawwala. Adeeroo na dhiisu kaa adeeroo na jeelte adeeroo bilbila harkaan irraa kan hin dawwala. Dafi dawwala. Harkaan irraa kan kamsi Isaan tuure jaabaramma. Lakkoofsa isaan beektu. Lakkoofsa kaa adeeroo beeku lakkoofsa. Akkamitti hin beekne? Silkii dhaamtu sun keessa San beeku jaa'oo. Adeeroo kaa kun irratti wala kaa bilbila sittiin kanna. Adeeroo na ajjeesin kaa maal akka Bilbila sitti kanna yaa. Ilmaan hawaadha adeerooti. Ala ijaatama olaa kanin si lafdeeti lubbuu siraa kuta. Hajii kaa irraa nama irra dabra kabra. Lakkoofsa isaan beektu amma. Lakkoofsa isaa bita kaa silkuma dura qabu akka ittiin barreessa. Dafi. Akkuma taatu. Dafi. Lubbuu teetirraa yoo naate. Lubbuu teetirraa yoo naate. Dawwal kunoo. Irraa qabbalan jechuun silkii dhaamtuun na kennita. Adeeroo raafuu sitti himne dhaamtu raa adda amanuu dhabdee bara. Inni silkii ni qabati yaa Isaan qabadha kan seen cala seenee yookaan hojii sanaatti Bilbila qabani yeroo ammaa kana nama bilbila dhabee jira. Eenyu gosi shawwal. Karma keessa haa taa'u. Geeleen tiyya san akkanumatti ija guutuu nama mararraa bulti. Mee qoy inuun hin dawwalaaf gurbaa san jalaa isaa godhatti himi. Dawwaleetiin itti hima kiyyaa kiyya sanis niin hin garsiisaa qoy kan yaadee jijjiirtu yoo ta'e. Yoo kan jijjiiree itti ta'es rakkoon qabu abbaa isitti himaatu mucayyoon mee qoy niin dawwalaafi. Hayi geeleen tiyya naa dawwalte haraan tan. Wayii maal na barbaadde dhiira. Heeloo geelee. Heeloo geelee nagee fayyaa qabdaa? Nagee wallaahi maali isaan haa dawwalte warraan tana. Asumaan si dawwalee bargeelee silaa gurbaa guyyaa dhiyoon sin jeesanii wal si barsiisuu barbaadeeyyuu. Haa akkasii xiyyaa kee haati baantu sanin siin wal garsiisan jettee turte sanii. Ayyee rakkoon qabu wal barraan kaayi bakka eessa jirta ree eessatti haasit dhufu. Ayyee bakka geelee ta'e bakkuma kaleetti wal dubbisne san achumatti wal agarra. Achitti wal agarraa rakkoon qabu bakka aniin dhufa kaayi duba inni noo isaan jira siin jee eessatti itti dhayna. Maanti dawwalee mana saahiba kiyyaatiin jira jee achumatti dhayna gaa. Bakka rakkoon qabu bakka uffata tokko firaa qayyareetiin dhufa bakka ayyee. Ayyee anis uffata jijjiireetuma achuma wal agarra. Awoo maallaqa kana mataas rifeensa kanaas irraa muradhe huccuudhaas irraa bitadhe huunno nyaataas irraa nyaadhe maallaqni kun odoo na duraan dhumneen bakkaan ciisuu hin qabuume mana tokko laalee kireeffadha be. Awoo mee warra mana kanaatiin gaafadha mee manni yoo jiraate. Mee sagantiin jirani akkuma ulaan cuccufaadha manni karaa jiraachuun oolu biyya baqatan. Mee ni ilaala. Wayi gadi. Nagayaami. Fayyaadha. Nagayaa. Anaa barbaada mana karaayi. Mana kan barbaadde mana kan ulaa takkaati moo kan wal keessaa barbaadde? Silaa kan wal keessaatiin barbaade mana bal'umaa wayya jeetin. Kan wal keessaa duba laallattee kuuna suni. Ulaachiisani cucufaadhani. Ulaachiisani suni laallattee. Ayyee qofa ni ilaala. Kanaami. Kunoo fi manneen ilaalladhu. Allah. Maqaa naa ta'e gatii meeqa? Amma dura qarshii 2000 kireessaa turre. Qarshii 2000 kireessaa turre. Dhugaa beektaan wanni haaskaas hin qabu. Kopuma tiyya dhuunfuma tiyyatti hin gala. Silaa kaa narraa gabbuute hin barbaada waa xiqqashu. Qarshii 2000 kireessuu turre kaa itti amma jechuun egaa kopuma ta'e taate kaa kunoo mooraanis gibbiidha. Bishaanillee ni jirani. Akkasitti kaa wanni takka mooraa nagayaati. Hayyee anis tanuma kanaatiin barbaada hedduu hojiifin deema beekte. Injiinara waan akka manneenitti hin jejjaara. Hayyee. Saniifuu baqa anis tana kanaatiin barbaada 1500 narraa fuudhi. Bakka rakkoo hin qabu hayyee 500,000 baase. Itti gala kaa kun mana laalladhu kaa keessa seeni. Hayyee baqa meeshaan tees guurradha. Akkam jirtan? Nagayaa mi? Nagayaa. Fayyaadha. Fayyaa qabdani? Nagayaa. Hotaa taa. Taa hota. Taa'i. Gaa'uun afanii si wal barsiifti wal baraan. Isaa hojii na barsiisuu barbaaddeeti. Akkami nagayaa mi? Nagayaa. Fayyaadha. Eenyu siin jaala barsiisee? Maqaa anaa maqaa kee. Odaa naan jaan. Odaadha. Ee odaa naan jaan. Ati hoo? Maqaa bareedaadha. Anis Caaltuu naan jaan. Caaltuudha. Ee Ah. barnoota gaarii. Caaltuu dhugaatanii haa. Akkasii Ee. nagaa isin. Fayyaa lagi. Nagayaa saayibtitti isiiti jechuudha. Ee saayibtitti. Yaa kun anis isi anis fireendisiiti. Barnoota gaarii waa. Ee waliin isin barsiisa naan jettee turte. Yaa. Yeroo hedduu naa himtee turte garuu yoo wal nu barsiistu maal jechuudha jira. Hoodhaa kaa jimaa addeessa. Miti lakki jimaan qamaan. Eh? Galatoomi jimaan qamaana. Qamaa kaa harargeen jimaadhaan beekamti maaf akkamitti qamaan isa. Miti ta'ullee akkasumaan qamaan miti. Haa. Yee bakka ani kaana kaaye. Aftaa kaa ifan man dhufne. Miti lakki bakka. Eh? Irraa deebina irra waluma baruu dhufne. Maan teenye? Miti amma ni deemna. Nyaatanii duba? Ee. Haa kaa armaanii isin dhiyaate. Akkami maali xiqqoo ni jarjartan kaa. Ayi barisumaa wal sin barsiisuudhaaf kee malee duraan taa'uudhaaf illee waan dhufneef. Awoo maal waan takka takka sharaabaa fi waan takka takkaan silaa dukkaana isin erga jeetin anuun iyyaa qabaa bar biraa jarjartan malee. Lakkii rakkoon qabu anis maal bar wal sin barsiisuu dhufe. Deelee Saalumaaf malee waan biraatiif kana dhaabbattee deebitu jirti bakka isin dawwalanii haasofna. Ayyee biraa hojjaa osoo hin akkasinaani. Ee akkas goona. Bakka irraa bakka haya ijji amma kanaan wal arguun tun waan takka beektan. Bakka ayyee bakka nabii anjalaa jee. Rakkoo hin qabu ani itti arge ijji daara baatee bakka nabii annaa deema jee. Ayyee. Ayyee nagee. Boroo haasofne. Ayyee ayyee waliif dawwala jee. Ayyee. Hageelee maaf na jalaa turtan san? Ayi sharaaba kanaas ni binnaa amna amna jira barsanumarraa haasa'uuf jirraati. Akkasii. Ee. Baraan akkasii seenii maal na jalaa dhaabbatanii haasa'uu jiran jeet maal itti haasa'u jira. Lakkii sanumaati wanni biraatillee hin jirtu. Ati ammallee garan gallee mi'a ta'e san. Itti garan galaatis keetuma qabadda anis kiyyumaan qabadda geelati yoo na jaalatta. Ayyee gaa'ee jettee booddee kee rabbi aan agarsiisi. Haadhi humni kana. Akkasumaatis rabbi na agarsiisu booddee kee. Ayyee mi'a siina. Awoo albaani. Awoo meeshaa tana meeqa meeshaa tana mana tokkoon harma olii kireeffadhe meeqatti naa ol fuuta. Ammanuma qofa. Lakki meeshaan mana tokkoon mana meeshaa mana guutuudha beekta. Biiffee fi hunda meeqa naa bitee deebite taraa lama moo sadii huyi kontiraata mee meeqa naa geessita. Ati qarshii 500 siif hin geessu. 500 baqattiin kaa waa adda fagoo miti. 450 baqa anarraa fuudhi. Aya. Ayyee. Ayyee. Abbaa Abdii. Nagaafi? Fayyaa. Fayyaa. Nagaa. Nageessaati. Fayyaa. Maal nagaa maama jira? Nagayuma dhimma tokkoon sii muu dhufee bar. Dhimma maali jiraata nagaa maami? Intalatee sanitu gurbaa ristiroo hojjetu tokko jaalatee saniin si himuu dhufee silaa. Intala ta'e guutu caaltuu diyyamu. Ee caaltu ta'e. Maal? Isitu gurbaa ristiroo dalagu tokko jaalateeti saniin si himuu dhufee silaa. Ristirooyi. Ee. Caaltuu yoo biyya dukkaan arraba moggaa amata kana hunda moggaafamnaa hin jirta. Ayi lakki dheenyuma kana. Ati dheenyuma kana ani si dukkaan akkasin kasaarsine si himuuf hin dhufee bar. Gurbaan ifii isaatiif wanti jijjiiruun hin qabu isiin immoo isa san jaalattee saniin si himuu dhufe silaarra. Yeroo hedduu hojii deemti. Ee yeroo hedduu isaa jooltii waan dukkaana keessatti akka isaa maleen arkuu isuma sanuu. Ee giseen dukkaan dhaqe akkuma isaa malee isan arku ani. Ajaa'ibuma immoo. Caaltuu tiyya waan akkasiitiin waa quban qabu. Dukkaanuma dalaydittiin quba qaba. Yoo isii waan sun eegalte. Aboo yoon ani isii dawaan qorreef. Anaan naman ta'e. Ammaan dawwal adeeroo na keessa haa godhu. Ayyee dawwalii fa'a. Ammaan itti dawwal. Dawwalii fee ammumaa haa dhuftu. Shayxaana Gorsee gargaafaa. gorseetiin dadhabee kalee fideen gatte isuma biraan oolee gorsumaanuu. Yoo wachi keessa isii. 24 bira dhufaa gurbaani. Shaqaxa gurgurutti hin jirtu mucaan. Ati tanuma nagayaati hoyi. Isii ammaa yaamaati. Armuma naa gattaa yaatis. Ammaa yaama. Ayyee yaamee. Hello. Kootu dafi. Daqiiqaa takka hin dhaabbatin. Dafi amma mooraa keessaan jira. Shaqaxaa fi jinni waan ati naa gurgurtu nagarre. Dafi. Cufi manaas manaa fi jinni hin beekani. Waan biraa eegaltee osoo dhageetiin jira dalagaa deemi. Osoo na jaalatte waa dirreen nan dhiiftu qashtiitu ukana kaayyatte deemta bika feetu. Ah, alhamdulillah manaaf kireeffadhe. Amma takkumatti fiduu malee kunoo mooraan bishaanii bu'aayyuu qabdi manni mana wal keessaati. Hawwi dhiisee egaa magaalumarraa gattaa'e. Mana nama bira rafuu na darareewi. Amma takka itti fiduu takka itti finnaan amma jireenyi ganaa qaceele. Maaliif akkasitti dafii kottu naan jee dhiiroo? Dhiiroo ni himtee micoon sun. Way geelee ah geelee jedhanii nama hunda saayibiin kun gaarii miti. Abbaan kee dafii kottu naan jee jira. Abba akka hin jenne ati caaltuu tiyya sun isii mucaa sun wajjin deemtu guyyaa meeqa agarte mee? Hayi hedduu guyyaa hedduun arge. Guyyaa Guyyaa hedduu arkeetiin gorsee dadhabee illaa har'aa gorsattumaan jira dadhabnaaniin si dhufee si mukeeka akkasitti si dhufee si biraas. Amma isiin naaf dhufti. Isii irratti guyyaa isii wajjin agarte hiriyyaa akka keetii kana qabaachuun gaariidha. Isummaatu afaan isiitiin guyyaa duraa naa hime eegas boodaan arkee osaan dura giseen arkee bakka inni reesturoo dalagaami dilas itti yaadne hawaan akkanaa hannee galan jeeti. Ayi meen maatoo jeetumaan obse eega boodaa isiin naa himte eegas boodaan beekee anuu. Jaasan siifin dawwalaan jeeni wallaahi qalbii godhe mee dawwalee feetii ilaala waan ta'e. Ee ittiin dawwalaa kun. Abbaa maaltu maal ta'e? Us maaltu maal ta'e naan jetti. Maaliin balleessoo? Maal dukkaana maal dalagu jirtu? Hii. Maal dalagu jirtu dhiyootan? Ay dukkaantiin jira haa. Us dukkaana irratti wanni. Halkanii guyyaa Shaayii dalagu. xaantitu. Halkanii guyyaan dalagu jiraami. Halkanii guyyaan dalagu jiraa naan jetti isa. Hii sila halkanii guyyaa dalagutti hin jiru abbaa. Wanni lafa jiruuf maali? Dalagu. Maali wanni silkiin akkana nama? Silkiin Dhabi jala. ifiif jette haa. Ifiif jetti. Akkamii fiyatti? Ni jette haa silkiin. Karaa takka irra jirte mee lama daandii irraa qoy. Ah. Awwa mucaan waa maal lama taate san maal lama dina irra jirti yoo. Awwa duraanuu walleen olaan maal rakkoo fayyadamne kun mucaan. Horii koo namaan geessan. Ah, horii dhaa hin jedhu. Mana duraan mayi. Awa. Waan biraati eegalteetu ati yoo achi keessa akkanatti dhiira wajjin mataa ol qabdee deemu suuqaa keessa kana suuqaa keessa deemtu naan jaani. Eenyuun na argee abba? Us eenyuun na argeetti ijoolleen si himtu. Ayi dhaabbu dhaabbu mee abbaa akkasii. Dhaabbu maalii dhaabbataa miti gab godhee lafa darba. Haa dura dhageessii filma akkasii miti. Bar ifan akka gorsituufi malee akka isii tumtuu miti. Gorsa fudhattitu shayxaanni gaddaabaa. Gorsanii fudhatti dhaabbu ati. Kottu kottu abbaa duraan fiigini as deebi atis. Akka amma akka gorsituuf malee bara akka tumtee yaadituufi miti ati mana. Obbo tana naaf beeka isii dalagaa siif. Siif hin ta'a amma namaa jira. Naaf itti mooraa tana keessaa waliin galla. Silkummaan teetuun kun halkanii guyyaa yoo maddaan dhaabbatte tana naaf beeka. Tana naaf beeka dalagaa. Ayi dhaabbu akkasii akkasii dhaabbu gorsaa isii. Irraa danda'u harkin. Ni baddeeni ni baddeeni caaltu. Isii taanaan irra dhiise ana dhufee isii. Ammas deebisi amma. Ammaan as deebisa naa Ilmootii yaa miti yoo ormaa kuttee wanti suuqaa keessa deemte duruu kuttee fi nagartu. Anaatu as qamaa sin jedhe asuma dhaabbu nee yaati. Aaruu baafadhu. Shayxaana gaddaafaa kana waan Naaf deebisa dhaabbu. amma fidi. Ayyee ni fidaati anarra dhiisi. Geelee. Geelee dhaabbu dhaabbu mee. Geelee isa fiigu jirta abbaa dura hin fiigan bar maal taate? Niin deema haa maali Hayi, ati? Maali inni isaa deemta. Maali ati kijibni maaliif waree odeessita? Maali Ani akkam bar jettee kun geele- waan inni asitti haase akkam jettee abbaa kiyya bira deemtee Ani haasofta? akka jijjiiramtuufin abbaa keetii himee baraati. Akkam akka jijjiiramtu yoo jijjiiramu kiyya barbaadde anan gorsitu akkamitti abbaa kiyya Si gorsee nama dhageessu nama dhaga'u hin taane baraati. Niin dhabamaa yoo dhabame sababa keetiin akka ta'e bichaa beeka. Hayi, An eessa geelee akkanaan dhabamta? barbaadu hin fadhuu maali waan namni iccitiin asitti haase akkami abbaa kiyya bira deemtee haasofta? Ani jijjiirama keetiin barbaadaan sin jee bara. Jijjiirama kiyya yoo ka barbaadu Maali yoo jijjiirama kiyya barbaadu ta'e ana gorsuu qabda. Abbaa kiyya bira deemtee haasofta hin barbaadu ani. Hayi mee fana dhaabbu. Geeleeti yaa dhiifa manaa godhi bas balleessee otoo eekoonni as abbaa dura hin fiigani ati Dhiifama naa godhi arra booda waan akkanaa naa haasa'i. Ittiin deebi'u kottu naa abbaa kee wajji wal si taasisaati. Isuma kutte dhiiroo mucaan tun. Aboo silaan numa gorse. Bari intala duraa waa loolaanii dhiisun oolani. Numa gorsan malee laata eessa kutte. Ilaa hamoo kan himan sun liistiroo dhiqa jaanii. Wallee suniif deebite. Laata eessa geeffate. Fiddee mee abbaa? Ee fidee Eessaa fidde? asumaayin qabee fidee ittiin dubbatina azaraa. Isii Ee Si'echaan rabbi si dhiisaa. qabu yoo qubaan akkasitti wiccalaa. Rabbi si Si'echaan arku. si'echaan dhiisa arrayi. Ee Arra si'echaan dhiisa. Ganaa isiidhaa ammaas micaa sun wajjin suuqaa keessa deemtu agarte. Qaxxidhaa deemiituma dhufi akkasin naa hin adeera. Hayyee sittiin himanaan geeleeti yoo waan hin beekfechaa hin tuqin waan aseetti illee fudhatti gorsa. Si'echaan dhiisa. Hayyee gorsi Hayyee, deemi ani hayyee, gaa. hayyee, hayyee. Geelee. Hayyee, nagaa naa gali. Hayyee nageetti. Nagaa naa gali. An dukkaanaaniin si quba qaba. Maali wanni ati naa eegalte sun? Abbaa bara akkasii miti. Kijiba haasoo itti micoonii bara abbaan kijibdii bara. Ati nama liistiroo dalagu akkam naa jaalatta liistiroo dalaga naan jettee bar gurbaan ati jala deddeemtu sun nama biraa numa dhabdee biyya tana keessa. Abbaa listiroon hojiidhaa bara. Listiroon akka hojii taate hin beektu abbaa kiyya. Akkamii hojiidha listiroon? Hojiidha namni hojjete hundinuu carraaqatee Ootu miskiinummaa naan barbaaddi hin jee listiroon akkamii hojiidha? Abbaa akkas hin jiin. Miskiinummaa naan barbaadde sun ta'e miskiinummaa ati tujjaarummaa wajjin ni dhalatte abbaa. Wajjin dhalachuu osoo hin ta'in dalagadheetiin waan akkasiitiin dalagaan waan ajjeellaatiin dalagaa. Sanuma dalagatanii guddatanii hin tuffatin abbaa. Dhiisuma saniitu booda Ati irraa hun kaane yaate jiru amma waggaa kana afaanuu deddeebita. Miti abbaa kiyya osoo akkas hin ta'in dhageeffadhu siifiin hima. Maal naa himti? Ati gaafa duraanii qabeenya ni qabda. Gaafa dur Gaafa siif ummaa kee walitti dhuftan qabeenya ni qabda. qabeenya hin qabu gaafa duraa Hin qabdu. dalagadheetiin harkadhe. Akkasuma inni sanis dalagateetuma guddatee sadarkaa ati geesse kana dura kutuu danda'a. San rabbi beeka waan ati hin beektu osoo hin ta'in san akkasuma dhaabi waa'ee listiroof minaamni listiroon hojiidha namni hojjetu hundinuu kan isaanii ba'a. Kan isaanii baa dhugaadha. Shilingii fi sumuuniin tun gaafam kan isaas hin baafte waan akkasii jala kamitti deddeemta ati tujjaarran meeqaan tamu. Akkas hin jiru. Ammanneen Finfinnee hin qaba, Dirree Dhawaa hin qaba, biyya hundaa hin qaba. Tujjaarran makiinaa meeqa qabu yoo heerumte akkam taate eeyilii hin qabdu. Miti abbaayye miskiinumuma saniitu laal miskiinumaa ati tuffatu jirtu saniitu tujjaara makiinaa meeqa qabu san caala abbaa nama nagee ati bar mucaa miskiina fideetiin wal si barsiisa. Ana bira fiddee moo? Ijaanuu arguu hin danda'u waan akkasii. Miskiina jechuun bara abbaa dalagatee keessaa baami hin beektu ati miskiinummaan tanuma sirra turte sanii abbaa akkana hin jiinka. Na duraa'uu dhaabbatteeti na faarsitii mucaa sun deema mana jedhii jira. Deem karaa dalagaa. Maaliin jeewoo wanni akkanaa? Na duraa'uu dhaabbatteeti na faarsitii namaan ilmoon bartan nama dhageessuu wayya. Mucaan tiyya sun akkam naan jette sa. Saa ijoollee kanaa ana kan gorsuu fayyaa hin qabneefu. Qabeenyi kanaa fi ummaan siitu sii fi abbaa sii fi ummaan tiyyaa'u gaafa wal dhuftan qabeenya waa qabdanii naan jettee bara. Qabeenya qabnu waa'ee namni guyyuma keessaa dalagatee argata malee dalagaan tuffatin naan jette dalagaadha jechuun dalagaadha akkasuma. Ijoollee efanaa kan ana kan niin gorsa jiru ijoollee ammayyootu tan. Namni xixiqqaan ammaa namarra waa beeka hoo nama guddaarra. Sammuu sii tuqee looleen bilaa sharmaatee nama isiin jaalatte filattee mucaan tun nama barate. Namaan barsiisee itti laffe ifiifuu nama waa beeku. Nama feete heerumtu sammuu sii tuquun narraan eeggamtu. Ijoolleen ammaa nama guddaarra isii waa beeka nama xixiqqaa ana kan niin gorsa jiru fayyaan qabnee. Aboo mucaan akkamiin naas aboo nama feete heerumtu. Ani Abbaa kiyya ayyamee yes. Guyyaa sanii dawwaleetiin waan abbaan kee geessan himaa fi guyyaa san dawwaleetiin itti himamee qoy. Saniifuu bilbilan kaasu. Haadha eenyu irratti dawwale. Ayyaa. Guyyaan turreefuu dawwalee silkii na jalaa kaasuu dhabdee sababa asii baay'ee dha'uu kee amma maal naan jechuu deemtu. An maqaa jalmaan kaasa. Hello. Oo maali bilbila maaliif akkamitti irraa turte? Ati kalee maali garuu maaf akkas daleeta bilbila kee yeroo hedduu dawwalee na jalaa kaasuu dhabde maaf kaasuu dhabde garuu. Abbaa kiyyaa na bira jiraatin si jalaan kaasinii bara. Abbaan kee garuu os bira yaadees bilbila kaasuu haasuu dhorkaaree dhumaa jechuu jirta malee tan. Geeleen tiyya bar deeyte abbaa kiyyatti kijiba himteeti abbaan kiyya yeroo isin irratti dawwaltu san naa loluu ture bar. Geeleen tee maal itti himti gaa akkanaaf itti ol jaalannuu dhayxee abbaa keetii himte moo maal wanni itti himtan biraa? Ee bar deeytee kijiba itti himtee bakka abbaan kiyya naa lolee bakka dukkaanaa sirri dalagutti hin jirtu shaqaxaa hojii naa lolee ture bar sanii jechaan yeroo sun bilbila akkas goggodhe. Too maal siin jee inni garuu akkam siin jee amma laata? Lakki waa humaa naan hin jenne hoggasii naan loleetuma ture geelee xiyyaatu hedduu kijibatti hime eegas garuu kophatti isaa haasa'u jiruun suuta dhageeffadhee ture bakka hayyamee jira na fakkaatti lakki jilas akkasitti waan lolee karaa kutunatti hin fakkaatu. Bakka aduu ammaa hayyamee jira jechuudha. Gammachuu naan jiika. Allaayii gammachuun har'a gammadi. Umrii ammaan qabu irratti waggaa 50 naa dabalte. Firii ta'e jiraadhu bakka gammachuudha wallaahi siin jee. Hayyee wallaahi atilleen akkasuma firii ta'e naa jiraadhu bareeduuti jenna gennaa turi bakka ta'u. Dhiyoo tana waan laalle hujumaan kaa dhiyoo tana Finfinnee fi Dirredhaa hundatti manneen ijaaru jira. Dhiyoo tana ammaa Finfinnee dhufes waan laalle mucaa tiyya suni yaada siitiin na qabee wooyi. Dhaqeetiin laalamee mucaa tiyya sun. Biittiin abboota ni jijjiiramtee wooyi. Hatticha suni nama biraati. Hattichi hamaan qabameemi waan kiyya fuudhee silaa badaa inni. Haadha. Kaanis fuudheetiin arma fidee yoon ani isaan irraa kafalchiisin anaan nama hin ta'in. Ah, wayii ah awani awa namni sun waan inni ta'e nan beeku miti bar maallaqa kiyyaan hin kireeffadhe. Hattuu haaree akkana ofii baadiyyaa sana dhiisi. Kan magaalaa kana waan keessatti akkana nama. Awa gorodhu diqala. Gorodhu ni leeba. Bakka barteen deeyta waan akkana. Baadiyaa keessa wallee jimaa namaa hataa turte. Adeeroo baadiyaa waan hin dhufeef dalagachuu hin mala Us hattu duraanuu ati waa hattee si ari'ani. Amma ta'u dirma na fiddeef maal adeeroo. Usboo us afaanii. Usuun danda'an akka deemu jira. Us leebaa mataa ol qabi. Adeeroo garaan. Ati dhiisi. Guddichi ati jala deddeemtu sun na duraan baane namaan dura. Guddichi waan tokko. Leeba ammaa mana keessa asi gabbaasa. Adilii namni dalagatee nagaan nameetu jirta. Hawaarraa miin joo ismaan seen addunyaarraa miin deemee funaan dhadhuutiin. No, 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 no. Aladeero ala rabbi sodaatu. Askan immoo maallaqa. Ala. Askan maallaqa adeero meeshaa kanatti bita adeero. Lubbuu teen feetu. Ala adeero ni na dhiisi kaa rabbi sodaatu na ajjeesis sanyii narraa nafne. Meeshaa Ala sanyii. Meeshaa jaasa kun. Meeshaa tamii bitta. Ala adeero. Annan beektu hattuu dirree deemtu tan akka teetii tana dhiisi. Konkolaa magaalaa keessa bara addaattee dirree deemtu. Hattuun makiinaa deemurraa buloona hiituu anna shawwanne maan duratti dirree dhaabee adaama. Magaalota gurguddoo Oromiyaa keessatti. Ay adeero na ajjeese kun. Siin ajjeesaami mataa kanas Kun adeero ni jirti meeshaa kun siifin keessaa baa waa hundi ittiin bite mana. Eenyu Mana godhuu barte? Kiraasi ni kafale kun baatii lamaaniif dura kafale kiraasi. Meeshaan tutu maal meeshaan bittu tun maal namatti meeshaa bitta? Adeero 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 arma. Maal fa bitte inni na? Kunoo fadhii kana ni bite. Meeqaan? Fadhii 10,000 ni bite adeero. Maal 10,000 10,000 fadhii bitatta? Ee kunoo 10,000 ni bite adeero. Hattu haaree dhufee waan mooderni ajaa'ibaa tana ajaa'ibaatu dhufee. Mana kana guutuu maallaquma kiyyaan itti bitte moo? No, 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 no. Mee naa inni waan tana. Ee biifee kanaas. Ala ee biifee kana. Meeqaan Asii 10,000 10,000 adeero. Kana moo meeqaan? Waliin 10,000 bite. Waan inni tanoo? Rodaa moo 7,000 adeero rabbi sodaa dhufa. 7,000 walirra kaayyadhu. Walirra kaayyadhu. Siree achi keessaa nama sadii bite? Ee adeero. Meeqaan bite? Ala siree raa. Ala adeero rabbi sodaa. 10,000 adeero rabbi sodaa. Hayyuu. Yoo hattu. Sireen 10,000 eessi jirti? 10,000 naan jaa sireen. Sireen 10,000 yeroo ammaa tana eessi jirti? Hattuu irraa hin bitee bara. Us hattuu salaatu. Hattuu irraa hin bitee adeero. Na alate. Adeero adeero si baasin adeero siifin bakka kaanitu maallaqa. Himi akka kaninna. Haya. Maal fa bitte maal addeerraan naa himi na shabu. Seerana kana niin bite adeero. Kunoo meeshaan guddoon harma keessatti guure. Meeshaa itti fayyadamani. Kunoo adeero harma keessa jirti. Wanni ammaan dura naa himtee 55,000 eessaa 5,000 tirfii fidde maa? Adeero bakka biraatiin fide sunis dirree dhawaa irraa hin fide. Bakka biraatii? Dirree dhawaa irraa hin fide adeero. Illa ati hattuu amma eegaltee miti'u? Haa adeero ati teetu mana gaafadhu malee sun abbaan naa dhiise. Abbaa fi jinnii si beeka. Abbaan akkuma biyya kana si rakkachuu jira. Haa adeero rabbi sodaadhu. Leeba. Alla rabbi sodaadhu nan dhayin adeero. Haan kan ati wajjin hattee biyya tana wajji garagalchitan ulaa tana dura hidhadheetiin taa'u jiran. Amma ol fideetiin isin lachuu mataa keessan kana dhash dhash isin godha nama na gaafatu lafa. Alla adeero rabbi sodaadhu kaa shanyii firaa nan bifne. Us shanyii fi jinnii. Intala qabdu humna guddoo kana qabda. Adeero rabbi sodaadhu aruma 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 aruma. Amma maallaqa maaltu kiisii jira? Akka garaan. Adeero adeero kun wanni kiisana jiru. Kun qarshii kurna san rabbiin qarshii kurna sun irraa fi 55,000. Oi faa jettee bara. Adeero kun hoonna haadhe ka. 55,000 kiyya kana achii fuutee kan namaa kan bakka biraatti hojii qarshiin kudha. Qarshii kurnaa fuudhe adeero aruma nana. Amma warshuma gosa biraatti yoo kaate eessa nyaatte? Manaaf 5,500 ni kireesse baatii lamaaniif dura achi kireesse. Baatii lamaaf dura. Ee adeero mana baatii lameen isitti galtaa rabbi sodaadhu. Siqii dees gamachi. Haa adeero Siqii rabbi gamachi. sodaadhu rabbi sodaadhu adeero. Haa adeero nan dhayinaa. Nan dhayin adeero rabbi sodaadhu. Arma taa'i. Kaan fideetiin isa lachuu lubbuu teessan. Hin sossoo hin sossoo adeero. Nama guddoo kana taate waan namaa fuute. Hin sossoo haya. Hattuu biyya garagalchi. Deem boona dura. Deema. Us utaa naan jaa nu. Deem. No, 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 no. Ala, awati garmi jirta. Amma namaan irraa fiteen lafa nama nama jeebii Sama nam kitini watta. Amma ala turan irraa. Ati maal baafattu fiteen nama jireenya kanarraa jijjiirumaa fi yaadiyaniisi. Maaliin baafadha illee maal itti tun jaarta kan samii tana bu'e. Awwa meedii isaan orma shuguxiiraan dafqanarraa. Hattuu tana yoo mana kana keessatti isaan poolisiitti fidee addunyaarraa dhabaman goone anaan naman ta'in. Na alata biyya. Hello police. Jara tokkootu isaan lama akkanatti mana tokko sii talbiifna jedhanii maallaqa na jalaa fuudhaniiti. Akkanattiin qaqqabee mana cufee jiraate kottu to'annaa seeraa jala kanaa oolchuun barbaade. Ayyee dafi na kottu gaamma. Ayyee. Maali wanni sun? Ija kiyya moo maali? Haa haa safiyyaa sanii. Kiyyaa keessanii haati eeggatte nu barsiiste sana. Laa kunoo booddee kee maali siin jeen? Maal jeedin sitti hime? Laa kunoo booddee kee laal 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 mee sirriitti as deemi ilaali isumaa miti. Way geelee meera dhiswaan hin jiru qabu. Akka nagaa Ayi geeleetii yalaattanaa qaama nageenyaatiin qabamee deemu jira. Mee waan hin jiru qabu mee kootu numa haa deemnu mee bakka Way itti geelee sanarraa. ati kunoo waan inni asiin jiru booddee kee kana ta'e. Dhiimaa manaa godhe haa geeleetti jee wallaahi. Mana keessan jiraadha. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaa barakaa ni jirtaa? Hin jiraanni. Yaa nagee qabdaa? Nagaa haa. Wayyaadha. Fayyaadha. Nagee qabdaa. Nagaa. Wayyu maame. Fayya. Nagee qaba. Nagaa haa. Nagee qabdaa. Amma dhufte. Ammaan dhufee. Seenu kottu. Amma dadhabeetiin meeshaa takkaan bara ergee gitti makiinaan tokko kan tuqame tokko tolcheetiin amma biraa dhufe. Akkasii seenaa. Hin dadhabee bara. Hin seenaa. Kottu taa'ee. Ayyee ayyee. Kan maal jirtati? Dhuma jirra gaa. Bara kana maal jiruun siyaadii akkasitti dhufe. Akkasii. Tolchite haayi. Yaa kaabarraa qalbiin na dhaabbattee tumaan ijaan irra baata iyyee keessa oltee haayi. Tolchitee jirta mee wayiin sii fida haayi. Taa'ee mana ateetii kun hin dandeessuuti. Lakkii siif fidee dhufamee. Awwaa taa'ee hin jee. Ah, horaa teenyumaa dawwala jira. Allah kiyyaa meeshaa sanii dawwala jira. Eeyo saahiba. Nagee nagee wallaahi fayyaadha. Ammumaan bara karaa manaa sun ol ba'ee haadha manaa takkaa laalayyee. Ee akkasitti maal fiddee dhuftee meeshaan qooyi dhufe ammaa hoyi. Hayyee saahiba kiyya. Hayyee hayyee qooyi dhufe saahiba kiyya kun ularraan jira bara. Ee qoyi. Caaltu. Awwa isa kutte laatu wayi si fidattee kutte ah. Wayi tan si buu jira. Koo koo biraa deemtee jira wayi. Hangan fakkaata. Ee jajjaratti jira wayi. Maal ammuma dhufne? Duruu meeshaa duruu dhufe jaanitti. Ay duruu si yaamani. Ee duruu naa mana jetti sanatti deemu jira. Maali jaan? Ee jarjaraan duruu dhuftee jaanitti. Sana keessatti bakka itti hojii jiran hin deemaa biraa eegi. Ayyee. Nagettaa'ee. Ni dhuftaa. Egaa kophaa ta'e bara sibiila dhiisu jedhin. Amma booda gurbaan kiyyaa akka booda inni waa'ee asiif taate. Ayyee rakkoon qabu deemu. Amma ka anin deemaati. Hoteela sanis ka bara kumaan gareejinetti ka mucaa kan duraan dalagu sun. Waa xiqqoo qooqee deemee maree ka mucaan ijoolleen ammaa daara namarraa baanaan akkasuma. Haa inni kutee. Sun kutee jiraati. Yoom deeme? Ka biraa tokko laalaa eeggaddaa kuteemi. Akkasii. Ee kutee amma inni kuteeti. Ka biraa tokko intalaalii tana keessi ka. Namni ni jira hin dhabdanii deema. Ee nama dhabuuti. Sanis godhee jira gitti himaati. Sittiin deebi'anoo himaa yaaddaa Ayyee. Ayyee nagaa ture. Kunoo waggaa dheeraatu hin hidhamne. Amma eega rabbii nu as baase. Amma qaamee bira akkam taana mee hujuma eegaa laalannee bira hojiin tuffannu yoo dalaganne kami. Awwa hojii tagaa gaafasuu bar hojii diddaan tun tana edhaa dila kan nu teessifteeti. Ee dhiisi mee awoo immoo ani ajaa'iba wanni natte awoo seerri kun inuma gaariidha immoo. Inshallah godhuu hojii Awwa amma akkanumatti taa'uun tun faayidaa nu qabduuti. Ee. Akka taa'eesi guddaan kun waa kan nu cabseeti ni beekami. Ee. Amma ol yaanee harma keessa hojii xiqqoo takka laalannaati. Tuffannaa hojii sana bira dhiifnee ganaa mudhii qaqqabannee dalagaa nurra jijjiiramteeti. Taate ganaa dhiisi ani faan mucayyoon sunuu eegaa mucaatuni haasite baala isaan dalagadhaa ofirraa hiikan. Awwa sun akka mana hidhaa keessa dhageenye sun ni tujjaaree hojjaan. Tujjaaree xuuqaa'ee fuudhee hojjaanii. Awwa kaa. Eegala. Fuula isaa akkamitti dhaabbachuu teenya laata gaafasis gaa akkas jenneeni. Dhiisi rakkoon qabu wayi rabbiitu waa hunda fidaate. Rakkoon qabu dhiisi ganaa ammoo manni amala sirreessaa sun nama waan keenya akka nuti saamne sunis saames akkasumatti bar nuu qaba. Awwa sun waan gaarii nu barsiise bar. Dhiisi ganaa rakkoon qabu. Namni tana ta'anii waan himuu hin qabu. If sirreessine dhiisi ganaa kaanee dalaganna hojii Amma biraa laala. karaa hojii deemnaati. Awwa kamika? Awwa bareedina jirtanii. Awwa nagiyaa bareeda. Awwa jiru olma harkaati. Awwa kunoo ganama kana baane baleessa. Amma gaafattoonni waan qabamte sini ganama baatanii. Ganama kana baane. Wee waan xiqqoo goone jedhama. Isin irraa laaffise rabbiin. Kan akkasumas hin baase isin irraa laaffise. Ati immoo waan dhufu dhabdi shee kan nurraa affeelan hin jennu. Ani bakka isin keessa hin dhabee bara. Guyyaa tokkollee Ni laakaa. dabartanii kana silaasinitti kan nama baleessa kun kanatti hin ka'a. Amma bultii jaaleetiin bara. Kun uffata tokko ni qaba. Mucaan ani gadi si haadhisu tun fuute. Fuula mucaa san ka'a. Rabbi wayii kana maatii dee. Awwa kanamaatti meeqa ganama dhageenyee bar gibee baanee uka. Achuma kanatti dhageenyee beektee nama nu hime. Akkasi ka'a kun kana galaa qabdii ukaa jaartiniiti. Akkasitti fuudhee kaa mucaa bara. Amma karam deemu jirta. Awwa dalaga barbaade amma kun obboleessa. Amma kaa yoo dalagattan jechuudha. Yoo dalagattan. Amma kun dalagaa sun kaa nama biraatiin nama dalagataa beektee. Akkasitti kaa kun nu yaasaati. Isiniin geessee kaa dalagattanii. Maal daleessu? Hoteelaan qaba bara. Ati Wallaahi. Ee kaa kaa. Awwa kootu mi'a. Yaa kottaa naasa. Awwa waliin galma jiraatu. Yaa kottaa. Uumamaan badhaatu jannata lafarraa lakkaawameen dhumu. نتوفينك فإلينا مرجعهم يفعلون ولكل أمة رسول. Awwa kun manni hiyyaa kana beekte. Kun hoteelli hiyyaa kana haayi. Faashiga. Waan dalaguu waan dalagaa ni beektanii bire waan dalagaa. Ni beena wallaahi. Ee asirratti kun bakka waan kan darbaa beekte. Kota bakka waan kan ni keessa. Arbaa bakka nyaata kan namni taa'u beekte. Amma amma kana dalagaa barbaade. If sirreessu. Kun manni kana beekte. Bakka waan kan darba. Ammoo waan dhiittanii yoo darban haa kennan. Beekaa dhaagaa dhiittanii. Asirratti dhiittan. Fuutanii jechuudha dabarsu bakka jaatti beekte. Amma kun hojii dalagaa jedhu tokkodha. Asuma dhiittan. Ammoo kaa. Hojii nu baasuu kan galmeetis. Isinis yoo nama waan ta'an. Galatoomi hoggaa meeqa turre kanaaf akkana. Yoo jijjiiramtan. Amma dalagaa lama dalagaa. Ayyee taate. Ayyee. Awwa amma namni tujjaaree amma namni dalagaa tujjaaree wayii hatta. Awwa dhiisi kaabaleessa dhiisi rabbumaa jee. Ganumaa yoo nan deebi. Waan namaa tanaa gana yoo nani qabeenya namaa kana akkasitti tume. Ifa garra kun akka taate. Ifa garre ganaayi. Awwa kun Mucuma miskiina sun kan nuti kasi haasimu maallaqa namaa sanneetti finne. kun sun irra dalagu jira. Sanii barra dalagu jirra har'a hojii kana. Amma booda mudhii akka dalagadhu. Amma booda dhiisi ni dalaganna namni dalagate rumaa baate. Yaa akkanatti nabdu beekte. Dhiisi gana waan namaa manni amala sirreessaa nu sirreesse. Inni obsa barbaachifti. Waan guddachaa nu dhiisi gana. Tujjaaree kun hoteelaati. Sacarqan isaa waa hojii akkuma Nuti yoo mucaa kan inni fuudhee hoo. Allah. Ni ajaa'ibaa. Lafoo. هو الذي قالوا اتخذ الله على Gaafattoota keessa taate. Arroora darbu dalagattii jiraata. Aya saa arra gaafa si dhaabee takkas taate. Arra jarraa katanii dandaa taate dhiibu.